siyaasa shiraan uummata naannoo Tigraay miidhaa namtolchee adda addaatiif irra deddeebiin akka saaxilamuu kan taase gareen TPLF boordii filannoo biyyaalessaa Itiyoophiyaatiin beekamtiin erga irraa mulqamee booda yeroo dhiyoo asitti ammoo uummata naannichaa beelaan adabuun bu'aa siyaasaa argachuuf itti fayyadamaa jiraachuu koomishiniin hooggansa hojii sodaa balaa Itiyoophiyaa ibsa tibbana baaseen beeksiseera. Ibsicha kan kennan koomishinarri koomishinii hooggansa hojii sodaa balaa Itiyoophiyaa Dr. Shifarraaw Takilamaariyaam gareen beekamtiin qabne kun gargaarsa namoomaa mootummaan federaalaa buqqaatotaa fi sagantaa seeftineetiitiin Tigraayitti dhiyeessaa jiru gufachiisaa akka jiru ragaan buqqaatotarraa argame ni mirkaneessaa jedhan. Gocha namoomaan alatee gareen TPLF xiyyeeffannoo hawaasa biyya keessaa fi idil addunyaa argachuuf raawwatu kanarraa akka of qusatu qaamni kamuu balaaleffachuu qabaa jedhan koomishinarichi ibsa kennaniin. ትነግ የሚታወቅበት ቋሚ ባህሪ ተብሎ የሚወሰደው ሌላኛውን ስኬት ኦር ሌላኛውን ዓላማ ለማሳካት gareen TPLF hayyoo barbaadu galmaan ga'uudhaa fi amaloota dhaabbii ittiin beekamu keessaatii ajandaalee hawaasaa idil addunyaa fi biyya keessaa harkisuu danda'a jedhee itti amanee hojiitti kun isa tokkodha. Kanaafuu hawaasni biyya keessaa fi biyya alaa dhimma kana sirnaan hubatee garee TPLFin gochaa raawwachaa jirtu kanarraatii of qusachuun namooma dursi jechuun ni qaba. Bu'aa siyaasaa argachuudhaa fi karaa dimokiraatawaa fi ammayyaawaa ta'een deemuun osoo danda'amu karaa namooma cabseen deemuun dogongora akka ta'e qaamni kamuu balaaleffachuun qoodarraa eegamu bahachuu qabam. Gareen TPLF xiyyeeffannoo hawaasa addunyaa argachuuf jecha gargaarsa namoomaa uummata Tigraayiif ergamaa jiru saamuun propoogaandaa sobaa babal'isaa jiraachuu kan eeran koomishinarichi mootummaan federaalaa garuu Tigraayitti gargaarsa namoomaa amansiisaa fi itti fufiinsa qabu dhiyeessaa jiraachuu dubbataniiru. ባለፉት ከዓመትም ሌሎችም ጊዜያት ድረስ ምንም ነገር ባልተቆራረጠና ባላነሰ መንገድ እየተዳረሰ ነው ያለው። deeggarsi namoomaa waggoottan darban irraa eegalee addaan ciccitiinsi tokko osoo hin jiraatin gara naannichaatti geeffamaa jira. Fakkeenyaa fi bara 2017 ji'a amajjiirraa jalqabee hanga ji'a keessa jirru muddee bara 2018tti midhaan gara kuntaala miiliyoona 2 gahuutu raabsame. Maallaqa dabalatee deeggarsa namoomaa gara birrii biiliyoona 32tti tilmaamamuutu uummata naannichaa rakkoo wal fakkaataa keessatti argamuuf kenname. Gareen TPLF buqqaatotaa fi lammiilee dahoo deeggarsaa jala jiran irraa deeggarsa taasifamaa jiru saamuun akkasumas waan ummanni argatu irraa bifa kaffaltiin walitti qabuun diinummaa ummataaf qabu mirkaneessaa jiraachuus koomishinarichi itti dabaluun dubbataniiru. ከህጻጽ ጊዜያዊ መጠለያ ጣቢያም ይሁን ሌሎች መጠለያ ጣቢያዎች ላይ ተመሳሳይ ችግር አለ ብሎ ካለ buufata buqqaatotaa isaasiin alatti rakkoon wal fakkaataan iddoo biraa jira jedhee gareen kun kan yaadu yoo ta'e deeggarsi federaalaarraatii ergamu eessa dhaqe jedhanii gaafachuun barbaachisaadha. Deeggarsi asii ergamu karaa saayinsii fi ulaagaa idil addunyaa eegen karaa guutuu ta'een ergama. Gareen kun garuu deeggarsi dhaqu karaa sirna isaa eegen akka hin raabsamnee fi qaraxa keessa galchuudhaan dhimma dhuunfaatii fi oolfachaa jira. Gochi kun gareen TPLF hayyoo siyaasaa isaatii fi ajandaa qaamolee inni ergamuu fi galmaan ga'uu irratti kan xiyyeeffateedha. Ummanni akka miidhamu taasisee miidhama uummataa immoo akka meeshaa siyaasaatti fayyadamuun amala garee kanaa haleessa turedha. Gochi kun akka dhaabbatuuf ammoo hojjechuun barbaachisaadha. Dhaabbilee fi qaamoleen uummata sababa rakkoo nageenyaatiin gargaarsaaf saaxilaman dahoo godhachuun fedhii gargaarsaa hin jirre itti dabaluun ajandaa biraa uumuuf yaalan kan itti gaafataman ta'uu Dr. Shifarraa Takilamaariyaam hubachiisaniiru. አዲስ በጸደቀው በአደጋ ስጋት ስራ አመራር አዋጃችን ላይ ፍላጎቶችን በማናር labsii seeraa hoggansaa hojii balaa sodaa haaraa ragga irratti fedhii deeggarsa namoomaa jiru garmalee guddisuun fedhii hin jirre uumuun karaa hin mallee fi seeraan ala dhaabbanni garee fi qaamni deemu yoo jiraate seeraan gaafatama. Qaamni deeggarsa kennuu fi tumsuu barbaadu dhaabbata itti gaafatamummaan seeraan kennamee fi koomishinii hoggansa hojii sodaa balaa biyyoolessaa waliin hojjechuu ni danda'a. Kanaan ala qaamoleen socho'anii fudhatamummaa seeraa hin qabanii jechuudha. Bu'uura seeraa tokko malee karaa miidiyaa hawaasaa fayyadamuun namoonni gargaarsa namoomaa fakkeessan walitti qaban gocha isaaniirraa akka of qusatanii fi koomishiniin hooggansa hojii sodaa balaa biyyaalessaa akeekkachiiseera.